Haatee an shane jedhii darsan an shane miti jeen 10. Ammaati maal keessa jirta mee? Maraatummaa keessa. Taanii kotta duudaadhaan barraa'e. Kotta duudaa? Ee afaan lukkuu. Qotta duudaa lamaan kan. Afaan amaaraa ta'a. Qabla goone harree. Oolaa oolaa. Haacaaluunis didaa. Haacaaluunis Osoo inni lubbuu qabu eeguu dhiisaniiti Teedii Afroo eegan. Afaan keekee 30. Taaggar hojii. Egaa. Takka. Wantati Usmaayyoo Musaati. Gasmaayyoo Musaatis. Gaafa sanne gaafa Gasmaayyoo Musaa. Adudaan dibadheetiin biraa bee. Maraataa fakkaata. Waraqaan biroo jirti ragaa sitti kan wallaahi. Erga si garsiisa. Akka isa jiru. Amma eega gaafa sanii ati kan deemtaan jechuudha. Addaa yoo ammaa dalagacha qabaachuu dhiyoo dara manii dhufeemi. Maallaqa baankii adda hin nenneen himan. Baankii ate. Baankii fuukaa haajatee maallaqa. Kana maallaqa seeni. Dubbii akkuma asitti dhiba. Baankii haatee. An shane jedhii dhaala geessan. An shane miti jeen 10. Afaan amaaraa dhibee itti jee. Ashuura boqqollootti jaadda bara baraa beeku jee. Awwa tayyib. Awwa tayyib nyaataan deemu. Tayyib. Awwa shuura caadaa bitama. Uloonii qaba lawa adeerri. 10 yennaan deem jaan. Deem jaggaa shee yaa'u oona ነበርኩኝ ሸኔ ይባል ወይ ሰምቼ አላውቅም እንጂ ኦነ እኮ ነው ሰምቻለሁ። akkasiin gaddi afaan amaaraati. Fiitin immoo hidhaan. Afaan amaaraa haasa'e. Afaan amaaraatiin beekaami isaan waan beeka. Waraqaa gaafatti yoo isaan dibattanii qabda ta'a. Na harka jirti. Na harka jirti waraqaan sanis immoo kunoo harkaa hin qabu. Nadhii gammadaa jala qabaniiti. Hoggaa 20 irra. Akkasiin na dhankaa'oo. Wayyaa rabbi baga rabbi si baas. Rayyuu barreessa. Ammaati maal keessa jirta mee? Maraatummaa keessa. Maal keessa jirta? Maraatummaa keessa. Amma maraataa dhabdaa. Maal jiigaa? Oromoo eega taate bara afaan kana haasofnaan yoo dalagaan qaba Oromoo ta'e immoo inni qaba 200 naa kannaan jaalu lubbuu aartiin waan qabale. Qarshii 200. 200,000. Hanqisumaan qaba. Qabar Yuusufiinis ilmaadeerii turu. Isaa wajjin moo? Hono jaatu kun. Duuba ree ati qarshii 200,000 laabar. Lakki waa xiqqisho Oromoon moo? Xiyyaaraan geessuuf. Oromoon moo gaafa birraa milkaa'an. Amma ati qarshii gad deebisi waan. Gadi deebisu lakki. Sammalee ja'uun 200,000. Osoo duudee dhaqqadhati malee jira irraan argu. Oromoon tuni waa sadii ibsiteetti. Waa sadeen. Yoo maraate. Yoo takka. Yoo duute. 2. Yoo kabaja qabaatte. 3. Oromoo irraa milkoota guutaa waraqaa saaree. Takka ji. Takka wanni jira. Si jiraadha. Amma fakkeenya waaqoo guutuudha. Jiraa biyyaa baasaniiti. Du'aa isaa yoo malee 30 dhaaban. Laa ilaaha Oromoo amma jirri sun. Oromoo. Du'u amma 200,000 sana kam gootame? Niin dalagadhaan dibaadata hayyama daldalaatiin qaba. Hayyama daldalaa qabda? Hunda. Hayyama amma kun hayyama daldalaa qaba keessa? Ees keessa kuloola waraqaatu cuftinu ragaa wayyaa jennee ta'e bitamman jedhan. Meeshaa dalagaati isa kun. Meeshaa dalagaa tuttamarataa qaba. Kuloolaan. Kulool. Way. Kun hayyama daldalaati. Okay ati duraan tujjaara turteessa? Eega. Ammaan tama miskiinummaan anfaale rabbiin. Eega. Taanii kotta duudaadhaan barraa'e. Kotta duudaa? Ee afaan lukkuu. Qotta duudaa lamaan kan. Afaan amaaraa ta'a. Qabla goone harree. Oolaa oolaa. Maal kun? Kunis ka gujii irraayin. Qaama dhimmi ilaallu tun ta'a. Kun hin dhaga'amtu uummanni biratti. Tunoo maal alaabaa Oromoo qabdu? Kunis waraqaa dhaloota. Aboo gurbaasaati. Duraan tujjaara sun maallaqa dhabnaan maraatte. Maal gootu? Hidhaatti umriin na dhufte ammas. Kunoo ni jirtu isin. Kaabiyyi bira dhayitanii qabda? Kunoo tara ammaatti faranjii. Ta faranjii? Ta faranjii. Dajjee bira dhayitti jaaja. Boojee na keessa. Kaabiyyi immoo hidhaatti na baases. Kunoo laa siin garsiisa. Aboo biyyi rabbi mataa bulchaa gurbaa. Yaa akkam goonee nuti bitti hin tuynu. Rabbi buqqee jedhu roobini. Akkasitti. Guddaa si beekte. Aboo rabbi mataa bulchu. Mataa bulchu moo fayyaan qabdu tibbilee soobbuutaan duwwaattanyaadhaa beekte amma gachiisidha. Akkaan. Aboo gurbaan kun dhugaan tujjaara ture sama. Mataa gaafe kaa. Kun mataa kan duqa. Allahu akbar. Duukami. Duqa. Haaree kaa. Haaree maroon wanna. Wayi osoo maraatiin yeddu. Maraataan hin jirtu bara. Itoophiyaa keessa maraataa Oromiyaa keessa maraataa jettee eegin hundi fayyaa qaban rakkoo irraa malee. Atis fayyaa qabdee jiru. Fayyaa isaa fuudhan yoo miskiin baruutu si seette. Dhagahi. Fuudhi bala yoo seeqan namoonni. Allahu Akbar huccuu haadhati shaajee shilingii fakkaadhee galagaa jettee beeku. Okay. Eessa dalaguu turte yaa? Dukaana libaana yeroo hunda keessaatiin deemee akka gartee baazaarii gurgurta deemee. Okay, amma libaanota sanis irratti si deebifnu moo kam? Akkana eegaa kaasi kura inni deebisaa toorbi godha 200,000 300. 200,000 harkannaan ni fayyamma inni. 10 inni deebisaa jira. Eegaa. Mataa qaara haala ilaali osoo inni maraatin. Ati gaafas maraatte? Naatti ammoo baabadheera. 2014. 2000. 15. Oo gurbaati maraataa miti. Akkam godhee Oromoo nu qabatu. Oo maraataa. Mee takkasii bu'an. Fayyaan algaan tola. Fayyaan maraataan firaan tola. Fayyaan algaan tola Oromoon. Nama nu qabu dhabnee. Amma ati karaa deemuun ni oofa. Dhiyoodha. 200,000 harkannaa deebi'ee. Mee Oromoo takka mee haatu jira. Laa ilaaha illallah mooga. Qoy dhaamsa warra biyya ala dhaammadhume. Oromoo biyya keessa fedhe dadhabdee mi? Dadhabde. Humaa si godhuu si deemi. Yaaboo ittiin dha. Itti dhayi amma. Yaaboo kunoo eenyu maqaan isaa wallisaa Hadiir Sayid. Yaa obboleessa Rabbumaa jii. Waan qabdu na cinaa dhaabbatu doolaa Oromoo waa xiqqoon. 200,000 maallaqa Itoophiyaatiin fedha. Yaa warri biyya alaa jirtan. Na gargaara Oromoo Finfinnee keessa maraadhee tirichuu facaasee. Mootummaa wayyaa itti na tursiisee. Kaabiyyiin illee na hidhaa na baase. Yaa na gargaaraadha. Amma ati maraatur dhiyoon jiraa jii karaa. Dhiyoodhaan jira maraataadhaa miti. Karaa hin deebi'aa. Hidhaame ka. Karaa hin deebi'aa. Karaan deebi'aa lamniti. 200,000 harkannaan. Kadirii fi Kadir Martuuti. Hirphaa Gaanfuree. Wallistoota beekamoo. Aboo wallistoonni maallaqa hin qabu nama biraa barbaada. Hin beeku yaa itti guutiraati. Okay, laal nama waa'ee rabbi hordofuun rabbii gabbaruutiitu nama ariifata. Sheekotiin beektu biyya alaati. Sheekotii eenyu fa beektu? Sheekotiin beeku takka illee haadha kata Itoophiyaa keessaa malee. Taasii eenyu fa beekta? Sheek Muusaa Suwaalaa. Okay, takka. Sheek Muusaa Suwaalaa san wajjii dhabne gaaf tokko yaa'oo ana Adam Bocanii jee Jibuuti irraa qabanii nu kunni beekaa wajjin hidhan ilka irraa cabsan gurbaan deebi'ee gijee isaa kutu lubbuun keessaa baate isaas. Namtichi ulumaa keenya cabsa cabsa Sheeka kan biraa kan beektan maas.